جابر هاي منيرة لا اله الا الله محمد رسول الله كل ما قاعد كل ما تجي namni biraan jiru اي برجر gaggaabda namni biraan jiru اي برجر اي namatti جولي kullee namatti waliif بقى لا تشوف لا ايوه لا جلس هنا سيوجا سيبو دمو سندورة ايه قبيم Solaan باي kana. هيا سولان كنا Eegal هيا تلفا وسا وسا بدو سولان كنا تيوسا وسا لكي وسا وسا يتوفد سولان كنا تنا ما قلت يتوفي توفي so bimbe ten duram mo kon أما دورا بين بين تاني أصلا كنا سنة أما دورا فور ديرا ديرا سنين بافني زاد الاسبالت رجلا زاد سبات afurii dheeraan galu غنا فور gaafuraan ديرا geenyu هيا gana bimba jechu amma kun karaa si buufata amma kun karaa amma eegalliidha kun karaa si buufata eegalli هيا tole hayyee amma gaasan booda hayyee kam jirta tinagee amma teessee jirta ani bara kanattiin biyya arabaa oh my god uff biyya arabaa jirtaatiin bareedduu tun bir biyya biraa kaa jirtuun si ameerikaa kanaa afaa kana bara onnuma ija kana jirta geetin si duwwalee waaniiti oh my god ati bareedduu tana biyyumaa suguutu amma keessa jirta achumaan jira oh my god achi taa'uun hin malle bo'ati uff oh my god maal daletoo bakka manuma namaatiin dalagadda oh my god mana namaatti leeti ati waraqaa biqiltuu ni qabda hin qabu uff yaa maatii qabda akka nama si yaaduu ta'a barama maatii qabda fira warra yaa abbaa qabda qabu takka abbaan qabu jettiini takka haadhan qabu jettiini takka hin qabu jettiini anaasiita bakka obboleessaa bakka abbaa bakka jaarsaa bakka guutuu anaasii bu'a bakka garaa laaffisuu biba wallaahi naaf taataa boy oh mira keessan gadi oh siin waan dan isin amantii kana argana arrumaa isi sirgi silent ranke isu bar sambut sirgi silent ranke sumara bin kun barkanuma malaika kana buma malaika na adadi yetti meji oh okay duain ti ke walam te duain ti ko garte yo fa jadi galtau baka ni galtau malaka siti nerga ma gota biyara ba tisni galta sambo do ganda sharia akat ruftun si goda abshir jaye okay abshir lubuti baby da makana rubuta baby ba baby okay baby galgaga isin amma isin gana burcuqqoo duudu qayyatis maal beeku magarti isin oggu shaayii ol qabates beebii keessa jira oggu bishaan aayilaandii duutus beebii keessa jira oggu ciiboo karatti ol aatus beebii heerumtee ni jirtaa sanoo gisee kamirraa gala gisee kana akkana gala heerumtee jirtaa maarreen tuqamtee ni jirti gisee kanaa gala moo meegalu ta'a sungana ga bimbe gana sungama bimba e wada gana bimba Erumte diste ilmaan qabatte maaltu isaan geessa maa rakkoon isaa inni ellaanoo inni qabsoo battaaniyaatiif deema. Samboota gaa xiqqoo taa'ee amma gaa jee maa beebi jee guyyaa lama sadi. Oh beebi meeshaa haa okkoo mee guutuu kadhaa ati gabaabduma dheertuu jaan dura. Anggapatu sini itu sudah. Borce ni kan saja. Anika borce itu. Mel ko baby ni silala. Akamin nalas. Acci hadu kamera ratu kometi de mes de silala. Kamera tu guys.
baby baby Mama kenapa dia sih dia mati juga baby Mama kenapa dia kata dia babe yani bab babe eh babe ya baby babe, kan harusnya babe. beraja jam amma babe amma ga kamera cika iseti sin Amerika na gesu dia mayete kamera cika yeteti dhaabata si agarsiiste me baby oh way numa bareeddi jaartiin tiyya banna ko man namani khara sulaatu dura kaaye way numa bareeddi jaartiin tiyya meechi garagali jaar hanga suma jaartu masan dhagee isin wir dabbaa duuba agarsiif way numa bareeddi jaarti mana kiyyaa bichuko mees garagali wir okay Duru bimbe se maka irra jijjiirrate. abbooti taate baby haadha manaati fi baby ma okay taatee jirta jaar tole Shita jijjiirra dhun jawni. Munira shita jijjiirra dhun jawni. Dapo gana kun taw ko ko jari me am egal limi ha baby afan keti natola ejete natola morma kheti natola hidite natola bakati to tu mamma bakati to tu sabot gala tawi amma bakati to tu ma eega ittiime booda gaa masiin ni gammadima afaanuma sii qabu gaataa firra quba qabdu kana arra inni dhufee ittiime daranuuf keessa ibnaati daawwitii dadhayte gidduu tana waa irraanfatte huccuu qomata gidduu tana waa irraanfatte kun inaati huccuu qomata gidduu tanatti qomeen huccuu dhuftii bada bee dhaabu ganaadha dhaabu gana huccuun ganaan geenye dhaabbatu ganaan geenye dhaabu lubbu jetee tanaa gajeeni bara amma isii ija lallaatti sabeebi kinjeebi biyya Amerikaa tana dhufuu deemtaa mijaan itti laal biyya tana ogaa dhufte nama huccuu gurguddoon deemuun fadhan qofarraani bareeddaame qofoon sii bita kaa uffatte qofoo bara qofoo mana keessa asitti qofuma uffanna huccuu gurguddoo ofirraa baase kate gurguddoon taane beebi gurguddoo ofirraa yaase huccuu gurguddoo qofoo ni qabdaa maallaqaan si erga akkaawuntiin ni jirti mee qofoo waan gabaabduu uffadhu jechuun bareeda biyya tana ogaa dhufte faranjiin huccuu bultuun uffattu ayyee beebi ayyee mee magaa huccuu guddoo sana irraa baase guma noo jaase tuna dabbarta huccuu dhedheertu gabaabduu uffadhu jaa ayyee Ameerika deemtee miti dirqamaa godhee beekisin qofoo hanga duraa dirqama amma hanga qabsiisee shabakaan na'ine amma ganaa shabakaan seenneefi qofoo dheertuu uffatti shamisa xiqqisoo irra gattee uffatti laasii harka dheeraa xiqqoo uffatti amma. Laakiin muni raayye aga duraa kana gurdii fi qofoo dheertuu waliin gaggeessitii bara osuma sodaattutti baati malee. Miti qofaan dura dheertuudhaan gurdiin xiqqoo gabaabdu. Akkasi tuffachiise sanboota akka jiru gaamma beebi hedduu natti tolta dhugaa rabbii atiin tun biyyuu san keessa jirta sayaa beebi yoo mummaan morma kee kana jala seena isaaniin kuni mee tokkochi qabi bootaa tana jaan sayaa beebi mee xiqqishoo faaree mee mataa kana birraa fuudhu naannoo moodha mataa kee kun xiqqishoo dheeraadha lubbu mataan akka fedhe seetite mataa dheeraa ta'us gabaabaa ta'us mee xiqqochi fuudhu muluk agarsiiste rifeensamma akkuma ariifatti sana qaanfattaa mee birraa fuudhu kabbaa mana keetiitti baranganaa ni kaan jaalallarra ta'a bar jaanii bar ni kaan jaalallarra ta'a. Abba sabboota guyyaa biraa fooxaa firra kaa'uun hafte ji. Fooxaa firraa fuuchimma fooxaa firraa fuute irraa fuudhee fooxaa. Okay baby Allah waasiimoo amala kiyyaarraa baby amma ol taanee mi'ee si jaaladhee mi'ee ana mana mummaa keetiin si jaaladhe ati baala kee bitatti nama gaariidha. Okay ganaa gisee na bira dhuftu baby na dabbartaa fooxaa uffattee nufi nanaa ana abbaa mana keetitti na qaanfattaa qaanfadhu lake fooxaa uffattee nufi tole fooxaa achi keessee dhufti ganaa. As baati gaama ayyee baby fooxaa firra achi keessee miti laal qofoo uffadhu okay ammas kaamera achi biraa siisichi kaay akkana taa'ee jaasee ana abbaa mana keetiiti tole osuma juu mataa fuudhee osuma juu jaakata irraa baasee osuma juu waradaalii
Amin. Alif lam mim uji. Aliyo. Wala dalino malia. Lagi sambot hafur dera naik lama munira. Maltu malti sambote yabo. Hafur dera naik lama. Afuri malia. Gana bimba parre gana bimba udah faga bimbe ansora jelasan. Eh. Alo? Bela dapat kau berbela pernah katur lah. Rogo bari kita wale. Terlagi mana? Amat sebut haasa ubaadhullee hiika hin beeka nasraan maal jedhaa turte garama nuti ummata wal ollaa jiraatu ummata wajji nyaate ummata wajji dhuge ummata walirraa fuudhe walitti heerumsiise dumaash baanna ilma walaal baanna ilma adeer baanna minaamin jedhaa turte garama kana sinii galee waan sumaaleef oromoo walii qabanillee dubbataa turte waan abiyyillee dubbataa turte waan kanarratti isin afaan sumaalinyaa kun bayuun mala ilaacha jedhu qaba miira keessa galtan abbaa abdi xiqqoo waan miira keessa galtanatti fakkaata ati anama wallola keessan kana karaa lamaan hubadha ati nasraan duraan wal janaa turtanii si dhiiftee nama sirra guddaa jaalatte atillee aartee fuutee rakkoon keessan sanna fakkaata malee siyaasa Itoophiyaa natti hin fakkaatu siyaasa Oromoo natti hin fakkaatu maraafu isilleen hiree ofii barbaadataa jirti atillee argatte isin lamaanuu obboleewwan kiyya afoo inaadilla yoo jettan jidduu kanatti ummanni illee akkasitti koomentii jalatti barreessaa jira jarri kun wal jaalataa ture amma bakka gorraa walitti naafe jedhaa jira warri hordoftoonni keessanillee yoo araaramtanoo abbaa abdiitti gaafe. Yoom qiyaamaa ganna jaatamallee ganna dhibba jaallee ati ima ina qiyaamoo sana illa yoom never. Hin araaramtani Ummata bukan masa kamu. Jangan. Gila garafadi asli. Sekarang kayak ini. Adi lammeeffachuu yaada qabda abbaa abdii dogoggoraan jaartii biraa fuute nasrata lammeeffachuu yaada qabda amma akkatti artawaa isii yoo dubbatu. Abo ani wanni na gube wanni takkafa na gube na ajjeese bishaan humnaa fudhanna abiyyi kingi marre bishaan duraanuu kenna marre mina baatnu heeka jagjaga kaseetot kamata kan እንደዚህ ከሁሉም ከቶኪን ከፖለቲካ ከሁሉም ከገባ ሊቃጫ Abbaa abdi maal nasraani hooggantuu mootummaati moo Kita kedubatu. maal akkamitti Somaaliinan sababa nasraan akka itti dubbatte uummata buqqisottee yaaddaati. Kan dubadana obsa. Ani video isirra duuti godhanii irra dubbatanii na gube irra caala wanni na gube. wanta kan dubachuu barbaada. Namni hedduun yeroo miidiyaa kana fayyadamu Asli Mahammad ajandaaf hojjeta. Follow barbaadaaf hojjeta. Daawwattoota hordofuudhaaf fi sooshaal miidiyaa kana irra guddaan nama hojjeta. Inni biraa beekamtii barbaadaaf waan garagaraa hojjeta. Ani akka Nasraa Oromoo Gursumitti ani beekamtiis hin barbaadu. Dantaafis miidiyaa kanarra hin taa'u. Ani waan waa dubbadhe. Waa'ee siyaasaa irratti yeroo Guys mana kompilinki gora aktivistoota gurguddaa Oromoon qabdu wallolee wali araarsaa jirra uummata rukutama. Taappi gora kompilinki gora akka nama wannoo neetworkiin hin qaqqabne hayyee tuhu hin asra. asrii keenya waasiimuu amma girgirri kana keessaa baanee ijoo irratti deemna. Dhimmee nuti irra dubbadhee sani dhimma janaatii fi yookaan immoo dhimma oodensii barbaadaatii miti dhimma obbolummaa fi oromummaa biyyummaa irratti hin dubbadhe galee ani kuni mataana wal qaba malee mataana gadi hin qabu ittiin boona sii galee ani siyaasaa biyya deeggaruu baadhus yeroo diinni abiyyi irratti waan hin taane dubbatu du'eetiin bada malee nusooni arras borus jechuun sii galee gaafa dubbiin teeti wanni an abbaa abdiiti ibsu abbaan abdii amma otoo har'aatti guyyeroo kana galte biyya galte namni maqaa kanaatiin jedhu hin jiru you are comedian nasraan sa'a kana osoo galte wallahi hin fannisan bilxiginnaa naga nasraa jibbitu nama jibbitu hin qabdu kissii qabdi sitti hima itti fufi ani gaafa masaraa mootummaa gaafa masaraa obsi taraan dubbannaa gaafa masaraa mootummaa keessatti uummanni amaaraa abiyyitti fe'ellee ani ummata amaaraa akkan irraa dubbadhee dhimma abiyyi gajjabeessee dubbadhe quba qabdanii
Ani kana yeroo hubadhu siyaasa biyyi foson taane qubatti hanutti hidhan sii galee farda abbaan dikeena'ee alagaan dhagaan dhawaa jaan sii galee ani abiyyi badii inni qabu fifin akka nama Oromoo taayeeti dubbadha malee abiyyiin nu miidhaa jira akka fadhan haa godhanii jee muraa mataa kiyyaati ittiin dhiisu sii galee asli arras borullee jechuudha. Ani aramee waa'ee abiyyoo dubbates afaan arabaa sirriitti hin beekarraa hin dubbadhaani. Afaan yoonii fi bulchaan Ameerikaa waa'ee abiyyi xiqqeenyaan kaasellee abiyyi gajjabeesseetii waa'ee isaa boonsee dubbadhaani afaan Ingiliffaatiin. Siigalee kanii waliin bacaa. Afaan Faransaa tu seefama wanti ati hin beekne afaan Faransaa kana isaallee nu baradhitu. Afaan Xaaliyaanii hin beekne afaan Faransaa hin beeka. Siigalee. Wannoo kanallee sirriitti hin beektu afaan Jarmanii kanallee moon irraa gasiraa sirriitti hin beektu. Fixeetiin jira dhagee asli wayin simaan dhagee asli. Kanarratti ani ummata kana takkaa xiqqeesseen beeku saba Oromoo isaan bira dhaabbachuuf moggaa lamaan dhaabbachuu malee. Siigalee amma mucaan kun eebbaan abdii kun gorsa barbaada nama hedduu jarjaruu fi nama hedduu humaan beekne garuu komediidha. Komedii yaani gawwaadha siigalee gaafa kan waraanni bilisummaa Oromoo hidhee maallaqa narraa fudhate jee nama waraana Oromoon qabdu xiqqeessaa ture hidhanii maallaqa narraa fudhanii kophee malee naari'an jee abiyyi maaliif tuutan jaa abiyyi maaliif Nasra dubbiin teeti afaan Somaaleeti komediyaanii gowwaa jechuun maal jechuun afaan Somaalee sirrii beekaa komedi eenyu sirrii beeka Abbaan Abdii Sabbaan abdii nama malaamaltummaan isi gowwomsee sinii taphatu nama waan takka wallaalaan guddisina abbaan abdii nama afaan Oromooti sirriitti waa barreessee waan takka sii maxxansineessin jechuun nuti ilma Oromooti jennee namni hidda isaatii fi miila isaa qaqqallaa miila lukkuu fakkaatu kan tiktaak irra gadhaabee ana abbaan abdii afaan kamiin na dubbatu abbaan abdii kan akka kophee udaan irra ejjetanii Oromoon dura fiigaa turte kanaafi asli keenya kanaafi ani Oromoon bakka bu'ee jiraadha. Aboo abbaan giddii kunneen urabbashe silkiin isaa akkuma shaarmuxaa maamatti bira kotu ba'e baabdi abbaa giddii. Kana asli maamma. Deemi kiniinii kee gurguradhu waa'ee aktivistoota Oromoo wallolan araarsaa jirra. Kanaafi asli keenya kanaaf ani hawaasa kiyyaaf hin jiraadha. Yeroo hunda bakka rakkoon jirtura dhaabbadheetiin dubbadha. Arrallee borulleedha. Ummanni Somaalee jibba Itoophiyaa irraa qaban akkamitti Abiyyi Ahmadii warra Somaalilaandiitiin bilisummaa harkachuu qabdan mootummaa mataa keessanii ta'uu qabdanii ragaan isinii baha je'ee akkamitti Somaaliyaa jalaa baasa jechuudhaa fi ummata keenya miidhaa jiran. Siyaasaa Somaaleedhaan yoo sirriitti hin beekne. Isinii galee? Kanaaf rakkoon Somaalii fi Oromoo jidduu jirtu asli akka qorachuu dandeessa. Waan kana nama gurguddaas deemtee gaafachuu dandeessa. Somalilaandiin Somaaliyaa bareedduu kana fuula duratti ilaala hayye abiyyiitu tokkummaa Somaalee balleesse jaaniiti kanaaf abiyyi Oromoodha mootummaa ta'uus Itoophiyaadha janii miidhu jira malee fiidiyoon bishaan keessan yoo diddan waan feena irra buufannee irraa fi anna gara biyya keenyaa ji'eef ummanni keenya miidhamaan jiru hawaasni kiyya akkasi beekuu qaba isiniif hin jiraadha Oromoo yeroo hundaani ammoo Oromoo ni beekuu qabdan amma waan nu barbaannu waan nu jedhu Nasraa teenya waan jedhu Nasra, atille Nasra. Atille artisti Oromooti, aktivisti Oromooti, qarree Oromooti, abbaan Abdillee akkuma tuu jette komediyaanii Oromooti, qeerroo Oromooti, warra duraan wal jaalataa ture amma jireenya mataa keessanii jiraataa jiru. Mungkin jaartii lammaffaa si godhachuu osoo barbaadu wal loluun mala, sitti aaruun mala, wayinaaffan jiraatuun mala dubbii keetii abbaa Abdii kana keessa. I'm so sorry jedhiin Ingiliffaan dhiifama wal gaafadha jechuu barbaadete. Eenyuun? Abbaa Abdiiti. Abbaa Abdiiti jechuun kopheetii yaa gabbee dungodhan jennaan. Oromoo akkasi buqqaatee manarraa buqqaatee manni irra gubatee taa mormarraa ciru jiran sababa as baatee waa borciteef jecha namni meeqa lubbuun isaa bahu jiru uummata saniin soorii jedhi malee anaa miti. Wusha. Soorii anaan jetta soorii. Anaan jetta deemi uummata Oromoo kaa hargeysa keessa mormarraa ciru jiran saniin soorii jedha anaa miti. Maas baatee waa borcite maalti siin ga'e jireenya namaa. Jireenya mataa keetiin dalagachuu jirtan nama Oromoo jiraatu. Deema Oromoo Soomalii keessa fixu jiran san soorii jedhiin anaa miti. Horii kan akkas bayi afaaniin albaisiin jedhe afaaniin albaatii namni osoo afaan Soomalii hin beektu Oromoon tun miskiina beekta.
waan isiin afaanii albaata osoo dhageettanii wallaahi soomaniin guutuun akkanatti Oromoo kakachuu jirti sababa isii mootummaa waa'ee akkasii naan dubbate bishaan isinirraa fudhan Abiyyi King salaam tumaatti waa'ee Abiyyiitiif bishaan isiin gahe warra waliin maxxillatteessee waliin hojjeta mara duqeeta. Qonnaa qabuun seenaas sibira. Koi Devi te baata nasra inni miut gorat se amma Devi siif ka dai ka to ko gutu se arab se baata to datte jala. No atis wala kana dubbi joleen demta no bakti kara bar mana khedi wali dufneef male lama kana kan ko be la fan kenya fin beetu ko beeti yani sana riyami mana doktora wali dufneef ni hawasa ibsu jira male ani isa wajji dubbachan jiru garu gafan kenya du fe baddi mukha gal magala wala kay jus hide mi la kan yala siga garafa video araba ko payne gad hanuma debi san sati ne ga anjarada Ayye nasra te naga anturi jabaddo saba keti sagalete abba